Eeyyen, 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 dhagaysiifin himaa markaza isaanii yoo barachuu feete. Bu'aa bahii baay'ee keessa dabarfachuun baratee barsiise. Dhaloota jajjaboo qaree kan as baase. Markazuun Nuur. Dameewwan barnoota Islaamaa kanneen armaan gadii raabsaa kan as gahe. Markazuun Nuur. Ma'anaa fi matni kalaama Khaaliqaa tafsiira Qur'aanaa. Markazuun Nuur. Bareechaa fi mi'eessaa jecha Rabbii guddaa tajwiida Qur'aanaa. Markazuun Nuur. Daandii Rasuulaa fi Sahaabonni isaanii tolchanii nuun gahan Aqiidatu Ahli Sunnati wal Jamaa'a. Markazuun Nuur. سارت قلوب بالمنى خفقة تبغي العلا سعيا بغير تواني في دفحة كل الوداد. Maal kana qofare dirqamawwan diinii hundumaa hubachiise. Dukkana wallaalaa irraa ifaa diin Islaamaatiin eebbaaf kan dhiyeesse. Hogganaa fi barsiisaan Markazuun Nuur Ustaaz Yahyaa Sultaan. Congratulations wahani allakum. Baga gammaddan unkaan dassaalachu bilenaal.